Harkoo qoloo isiidha akkanatti dhufte jechuudha. Laal laal laal. Dhalaa ummata rasuulii jechuudha. Dhalaan gaafa hayaa fixatte kalaama isii keessatti, waan laaltu keessatti, waan dhaggeeffattu keessatti waa takkaaf hin taatu bar, vaayirasa qofaat deema. Dhalaan gaafa ija isiitirraa hayaan deema. Gurra isiitirraa hayaan deema. Wama feete gurra jala qabattee haa jettee kofaltu. Ni galaami. Wama fedhe arrabni isii jedhu. Bootuma feete dhaabbattu. Waan takkaaf hin taatu. Ni galaami. Waa takkaaf hin taatu. Matummaan isiituu vaayirasa tafirraa eegan. Bultiifis hin taatu. Obboleettiifillee maqaaf hin taatu. Adaadaafillee maqaan taatu. Haboofillee maqaan taatu. Haadha yoo jedhanillee haati tee wallaajaa harraajaa ta waan feete haasoytu. Haadha isii saniiti, egaa ilma isii saniiti hoggaa jenni feeta. Vaayirasa jechuudha. Sanii miti, ibsattarteeti harkoo qoloo isiidhaatiin fuula isii dhoyfattee qaanfirraa Muusa dhuftee jee. Silaa if tottolchiteet gurbaa dardaraa kan hin beekamne isaa diimaadha Muusaan bani Israa'el. Shanyii ambiyootaati. Bar inninu nabiyyiidha. Rabbiin nabiyyoota nama aqliidhaan guutuu, bareedinaanis guutuu malee hin ergu. Nama hirrina qabu hin ergu.